Ba'di wasiyyatin eega me'e, eega dhaamsa irraa kannitan boodaa hirattan je'a. Min ba'di wasiyyatin eega dhaamsaatiihi, yuusiina bihaa ka isii dhaaman, aw daynin takkaahu eega qaantaa kannaniihi je'a bar. Aw daynin takkaahu eega qaantaatiihi jechu. Min ba'di wasiyyatin eega dhaamsa irraa baasaniihi, yuusiina bihaa ka beerri keessan sun dhaame, narraa sadaqadhaa faa yoo isiin dhaamte, eega sadaqaa isiin jette irraa baasaniihi. Aw daynin takkaahu qaantaa eega irraa baasaniihi, yoo qaantaan itti jiraatte. Walahunna beera keeysaniif ammoo ni jira ja'a. Isiin hoo maal dhaabti himuu deema. Walahunna beera keeysaniif ni jira arrubu'u, rubu'a horiitii jira bakka afuri baaftanii waan bakka takkaatii jira. Mimmaa taraktum waan isin dhiiftanirraahi. Waani jaarsi dhiisee du'erraa rubu'a qabdi. In lam yakun lakum waladun yoo ilmoon isiniif hin tahinii, yoo isin ilma hin qabaatin jechu. Fa in kaana lakum waladun yoo isin ilmoo qabaattan, ta isiirraa dhaltan taatu, ta nama biraarraa dhaltan taatu, isin ilmoo qabaannaan, falahunna thumunu thumunaa jiraafi, falahunna isaaniif ni jira, athumunu thumunaatu jiraafi, mimmaa taraktum waan isin dhiiftanirraa sumunaa jiraaf jechu. Falahunna beera keeysaniif ni jira, athumunu bakka saddeetirraa waan bakka takkaatii jiraaf jechu horii keeysanirraa. Gaafa jaarsi du'e ilmaan qaba jaarsa kun, isiinis ni jirti. Thumuna jedhanii bakka saddeetit baasanii bakka saddeetirraa waan bakka takkaa jaartii kannan. Hamma hafe ilmaanii fi abbaa fi aayyoo isaa faadhaa dhaala. Walbaaqi lil waratha. Wanni hafe ta dhaalaa biraati jennaan amma. Akkatti imma jaartiinis jaarsa dhaaltu nuu hime. Jaartiin sun yoo takka taatees rubu'uma sun qabdi. Yoo lama taatees rubu'uma sun addaa hiratti. Sadii taatus afur taatus rubu'uma tokkicha adda hiratti malee adda addaani rubu'a fudhannaa hin dandayanii jenna. Gaari. Walahunna rubu'u beera keeysaniif ammoo rubu'aa jira gaafa isin duutan nuun ja'a bar. Mimmaa taraktum waan isin dhiiftanirraa jaartiin teeysan rubu'a haa qabaattuuhi. Rubu'a jechuun bakka afuri baaftanii waan bakka takkaati. In lam yakun lakum waladun yoo ilmoon isinii hin tahin jechu. Yoo isin ilmoo qabaachu baattan isiirraa tahu nama biraarraa tahu. Fa in kaana lakum waladun yommoo ilmoon isinii jiraatte ilmi, ilma yo qabaattan, ilmoo takkaa lama hedduu taatus, falahunna beera keeysan saniif ni jira. Athumunu, thumunaatu isaaniif jira bakka saddeetit baasanii waan bakka takkaa fudhatanii beerri keeysan takka taatus, lama taatus, sadihii fi afur taatus jenneen. Mimmaa taraktum waan isin dhiiftanirraa sumuna haa fudhataniihi. Sumunaa irra gudda moo rubu'aa irra gudda? Rubu'aa irra gudda. Sumunni immoo irra waa xiqqasho. Waani ilmoo namichi qabuuf, waani ilmaan kunis miraasa abbaa keenyaa jedhanii eeggataniif dhaalmayaan, isiin rubu'a takkaa'uu sumuna qabdi. Isiin jaarsa irraahiis ni qabdi. Masruufaas ni qabdi. Mahriis ni qabdi. Haadha abbaa isiitis gaafa isaan du'an ni dhaalmee akkasuma qabdi. Tanaafuu lizzakari mislu hazzil unsayayni je'e malee isaan godda'uufii miti jennee hin dabarsine gaye. Min ba'di wasiyyatin eega dhaamsa baasan boodaa haa hiratani. Tuusuuna bihaa ka isii dhaammattan narraa kafalaahi, sadaqaa narraa kannaahi. Aw daynin takkaa'uu qaantaa eega kannitanii haa hiratanii jechu. Eega qaantaa isinit jirtu isinirraa baasan booda haa hiratanii jeen. Maalif deynii booda aanse? Ka silaa dhaamsi booda aanuu qabu. Qaantaa irra jabdumma sadaqaarra. Horii kiyyarraa sadaqadhaahii dura, qaantaa narraa baasaahii irra dura. Maalif qaantaan waani jabduu taateef? Haqa namaa waan taateef. Ammoo Rabbiin wasiyya durse laal. Qaantaa booda aanse. Maalif ihtimaaman bihaa ja'an. Qaantaa abbaa isii barbaaduu jira. Qabeenya kiyya kaniin isaanirraa qabu naa kannaa je'ee warra dhufee barbaaduu jira. Sadaqaa ammoo namni dhufee barbaadu hin jiru kaa. Narraa sadaqadhaa homa je'e namichini. Namni dhufee sadaqaa sun kannaa je'u hin jiruu bar. Tanaafi Rabbiin itti yaaddaa'uudhaaf akka nuti itti yaaddooynuuf jabeeysuuf min ba'di wasiyyatin je'ee wasiyyaa tana durse laal. Nama isii barbaadu waan hin qabneef. Hin hadiyyeeysinaa adaraa je'e. Min ba'di wasiyyatin eega dhaamsa baasan booda haa hiratanii. Tuusuuna bihaa kha isii dhaamtan yaa jammaa ta dhiiraa. Aw deynin takkaa'uu qaantaa isini jirtu eega kannan booda haa hirataniihi ya. Akkasi waan jaarsaa jaartummaa achitti irraa bahen mala. Jaarsaa fi jaartiin akkatti wal dhaalan achitti Rabbiin xumure kuunu. Gaafa jaarsi du'e jaartiin miraasa irraa qabdi rubu'a takkaahuu sumuna. Gaafa jaartiin duute jaarsi miraasa irraa qaba nisfii takkaahuu rubu'a irraa qaba achitti dubbatee irraa nuu bahe. Wa in kaana rajulun je'e ahkaama biraa seene amma. Wa in kaana rajulun gurbaan yoo tahe ka du'u gurbaan du'e yoo tahe yuurasu ka dhaalamu yoo tahe. Kalaalatan gablankatti ka dhaalamu yo tahe je. Gablankaa jechuun man laa waalida lahu walaa walada nama ilmaan hin qabne haadha abbaas hin qabne gablankaa jeniin obboleeyyan malee hin qabu. Gablaa malee duraa booda hin qabu. Gabla qaba moggaa obboleeyyan jechu. Durri hin jiru booddi hin jiru. Haadha abbaan hin jiru ilmaan hin jiran jechu. Wanni inni irraa dhalate hin jiru. Wanni inni dhalees hin jiru. Gablankaa janiin nama san. Moggaa isaatii jira obboleeyyan jechu. Akkasitti gablankatti ka dhaalamu yoo tahe. Aw imra'atun takkaahuu intaloon gablankaa yoo taate, haadha abbaa fi ilmaan tan hin qabne yoo taate. Walahu akhun haala immoo nama du'e saniif takkaa intaloo saniif jiruun akhun obboleeysi tokko aw ukhtun takkaa obboleeytiin takka obboleeysuma tokko qaba. Takkaa obboleeytuma takka qaba. Falikulli waaxidin minhumaa isaan lachuutiif ni jira. Assudusu sudusaa jiraafi. Walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma assudusu je. Gariin qaraatii keettu walahu akhun min ummin akkas jetti. Walahu akhun aw ukhtun min ummin jetti. Wa qara'a bihi ibnu mas'uudin wa ghayruhu. Abdallah ibnu Mas'uudii fi namni biraa faan akkasi qara'an. Min umminii san itti ida'anii. Alla waa gaariidha qaraatiin sun. Maalif jennaan aayata ganaa dhufu tokkoon akka wal hin dinne jam'ii gooti hemmi sun. Yookaan aayata ganaa dhufu saniini wal dida. Yastaftuunaka qulillaahu yuftiikum fil kalaalati in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu akhun walahu ukhtun falahaa nisfu maa taraka jee laal achi olitti. Falahaa nisfu maa taraka jeen. Obboleetuma takka dhiisee namichi yoo du'e Waan biraa hin qabu gaa obbole ilmaa fi haadha abbaa hin qabu nisfi haa fudhattuu jeen obboleettin sun. Wa huwa yarithuhaa jee immoo inni guutumatti isii dhaaluu dandaya jee. Amma kuni maal jee falikulli waahidin minhuma sudus jee laal. Obboleessa tokko dhiisee takka obboleettii takka dhiisee yoo du'e sudusa haa qabaatan sudusa haa fudhatanii bakka jaarraa waan bakka takkaa haa fudhatanii jee. Obboleettiin bakka jaarraa waan bakka takkaa fudhatti jee immoo obboleettiin achii olitti immoo obboleettiin nisfii haa fudhattuu jee. Aayanni lameen wal dida moo wal hin didu? Wal hin didu zaahiratti. Akka wal hin dinne min ummin jennaan achuma dubbiin dhamti wala. Walahu akhun aw ukhtun min ummin hidhamma kun. Obboleessa dhiiraa tokko dhiise takkaa obboleettii dhalaa dhiise min ummin jechuun gama haadhaatiin ka taate shaqiiqaami jedhanii. Falikulli waahidin minhumaa isaan lachuutiif as-sudusu sudusaa jiraafi. Fa in kaanuu yo tahan ammoo obboleeyyan kuni akthara min dhaalika tokkoo ol yo tahan jechu, yo tokkoo ol tahan lamafaa, sadii, afurfaa yo tahan, fahum shurakaa'u fi thuluthi sulusa keessa wali ida'amanii ja'a. Fahum shurakaa'u isaan wali qabamoodha, wali ida'amoodha, fi thuluthi sulusa keessatti wali ida'amoodha jechu. Min ba'di wasiyyatin eega dhaamsa baasanii haa hiratanii. Yuusaa bihaa ka dhaamame. Yuusaa ka dhaamame bihaa dhaamsi sun ka dhaamame ka. Yuusii bihaa fi yuusaa bihatti wal adda. Yuusii jechuun namichi ka dhaameedha. Yuusaan ammoo ka dhaamameedha. Ee namichumaa dhaame gaa guusis tokkuma. Aw deynin takkaa'u qaantaan eega baafamtee hihiratan. Ghayra mudaarrin miidhaa hamiluun maletti namichi hoggu dhaamu sun haa dhaamu jechu. Namichi immoo hoo sadaqaa dhaamu kuni ka du'u deemu kuni sadaqaa hoggu dhaamu ghayra mudaarrin miidhaa hamiluun maletti jeen. Miraasa kana ijoollee duraa fixuu hamiluun malee jechu. Warra isa dhaalu kana duraa fixee ummata kana miidhuu hamiluun maletti sadaquma dhugaa sun sulusa haga taa dhaamu jechu. Namichi sulusa sun dhaamuu sun niyyaan isaa ijoollee tana duraa fixuu yoo taate hin ta'u jennaan. Kun ilmaaniimi ilmaan maal naa godhaniimi sadaqaan naarra jira horiin kiyya kun haa sadaqamu akka miraasni isaanii irratu jettee sulusuma sunuu yoo dhaamte. Isaan san miidhuu niyyattee hin tahu jedhe. Sulusaa ol gootee yoo dhaamtees isaan miite hin tahu jedhe. Sadaqaa hoggu sadaqaa dhaamtu, namichi hoggu du'uu deemu waan sulusaa gadii sadaquma niyyatee sadaquma xaliila sun. Isaan kanaan miidhaa kan hin yaanne homaa hin qabu laal. Ghayra mudaarrin miidhaa hamiluun maletti wasiyyaa hoggu dhaamu sun. Wasiyyatan minallaahi Akkana hirachuun kuni ajaja Rabbirraa tahee jedha. Wasiyyatan minallaah ajaja Rabbirraa tahee faraa'id akkana hirachuun kun jechu. Ajaja Rabbiiti. Wallaahu aliimun Rabbiin beekaadha. Haliimun obsaadha qixaaxaan namatti hin jarjaru nama qaalii isaa dide ni ta'aafi jechu. Tilka. تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. وذلك الفوز العظيم تلك ta dubbanne tuni xuduudullaahi daangaa Rabbiiti. Tilka faraa'idni ahkaamni faraa'idaa ka dubbanne kuni miraasni dubbanne kuni xuduudullaahi daangaa Rabbiiti wasana Rabbiiti. Rabbiin daangaa isinii goggodhe isinii daangaa dhaabe abalu hammas abalu hammas wasana kaa Rabbiin. Waman yuxi'illaaha warasuulahu namni qaalii Rabbii Rasuul godhee akka Rabbii Rasuul ja'anitti hirate yudkhilhu jannaatin jannatoowwan isa naqa. Tajrii kan yaatu min tahtihaa jala qallaalee isiitii al-anhaaru laggeen afuran ka yaatu. Khaalidiina fiihaa keessa waaroo haala tahaniin ja. Wadhaalika al-fawzu al-aziim. Jannata arkatuun sun milkii gurguddaadha. Jannata arkatuun san milkii gurguddaadha ja amma Rabbiin. Tilka ta dubbanne tuni dubbatamaan kuni. Tilka dubbatamaan sun kunoo jechu wanni dubbanne sun jechu xuduudullaahi daangaa Rabbiiti. Waman yuxi'illaaha warasuulahu namni daangaa Rabbii rasuul eeggate qaalii godhe yudkhilhu jannaatin jannatoowwan naqa Rabbi nu haa godhu. Tajrii ka yaatu min tahtihaa qallaalee isii jala alanhaaru laggeen afuran. Khaalidiina fiihaa keessa waaroo haala tahaniin jechu. Wadhaalika alfawzu alcaziimu Wadhaalika kuni Wadhaalika jannata arkatuun alfawzu alcaziim milkii gurguddoo taate. Duuba hoo waman maa jettan? Adda adda yogguu tahan baanaa bar Rabbiin adda addaa bar kaa obboleessuma jee takkaa obboleeytumaan siin jee bar. Takkaa obboleessuma takkaa obboleeytuma. Hogguus maal fudhatan? Sudusa sudusa fudhatan jee. Bakka kanatti lizzakari mislu hazil unsayayni hin tahan jee. Dhiiraaf fakkiidha qooda dhalaa lamaa jennee walirra caalchifamuu masalaa tana keessatti bakka takkittii sanitti wal qixa dhufan jee. Gaafa immoo abbaa isaanii dhaalan lizzakari mislu hazil unsayayni dha. Gaafa immoo obboleessa dhaalan Falikulli waahidin minhuma sudusu jee obboleessi jiraatuus sudusuma suni, obboleettiin jiraattuus suduma suni. Yoo tokkoo ol tahan hoo jee isaan lama yoo tahan takkaahuu sadii yoo tahan jee fa in kaanuu aksara min dhaalika jechuun yoo tokkoo ol tahan jenneen. Taraa duraa falikulli waahidiniin sun tokkumaa beeki. Takkaa intalumaa jira takkaa obbo gurbumaa jiraamii? Isaan lachuuti ka fedhanuu haa jiraatanii sudusa haa fudhatanii. Yoo intala taates sudusa isii, yoo gurbaa taates sudusa. Fa in kaanuu aksara min dhaalik tokko ol ta'anii lama yoo tahan jechu. Takkaahuu lamaa ol jenneen. Fahum shurakaa'u fi thuluthi sulusa keessa walii ida'amuudha jenneen. Hin galle? Aaya ni qaraatan kaa faraa'idaan isin qaraa'isuu ta'a yeroo. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. ومن يعص الله ورسوله namni qaalii Rabbii Rasuul godhe ويتعد حدوده daangaa Rabbii ka dabre wasana Rabbii kan cabse miraasa hiruu didee anuma qofaa qaba faa jee gariin yudkhilhu isa naqa Rabbiin naaran ibidda naqa khaalidan fihaa keessa waaraa kan tahe naqa jechu halaalii yogguu yaade baanaga hin kannu jee yogguu dide hiruu dhabuun naaf halaalii yogguu yaade laal walahu azaabun muhiin azaaba xiqqeeysaa ta'ee jiraafi najjinaa minhu waman ya'si Allaaha warasuulahu namni qaalii Rabbii rasuul khallafe wayata'adda xuduudahu daangaa Rabbii ka dabre yudkhilhu isa naqa naaran ibidda naqa khaalidan fiihaa keessa waaraa ka tahe naqa walahu azaabun muhiin azaaba xiqqeeysaa tahee jiraaf wallaatii ji. Wallaatii ya'tiina alfaahishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhinna arba'atan minkum fa'in shahiduu fa'amsikuuhunna fil buyuuti hattaa. Akkana safuma kanarra yoo dhaabne hoo maali? Akkuma faraayidaa kanarratti. Ha? Ati dana. Gaarii wallaatii yaatiin alfaahishata. Sumunni dheera silaa sumunaan hin geenye safuma lama garaadha. Wallaatii yaatiina dhalaaleen wallaatii isaanan yaatiina dalagan alfaahishata zinaa ka dalagan jechu. Min nisaa'ikum dhalaalee teeysan ta bilisaarra. Dhalaalee teeysan ta islaam ta bilisaarra. Ta ammaas jaartii teeysaniirra. Jaartii teeysan taatee ta bilisaa yoo zinaa dalagan. Fastashhiduu alayhinna isaan irratti ragaa godha. Arba'atan minkum nama afur ragaatti godha. Jaartiin teeysan yoo zinaa ka dalayde taate. Fastashhiduu alayhinna arba'atan minkum nama afur ragaatti godha. فإن شهدوا namni afuran yoo ragaa tahan فأمسكوهن في البيوت manneen keessatti hidhaa kaaya. حتى يتوفاهن الموت hamma duutii isaan ajjeeftutti jechuun hamma du'anitti jechu. Hamma du'anitti mana hidhaa kaayaa duutii isinaa baaftu ja'aniihi umriin isinaa baaftu umrii haa hidhamtu jeella. Kun awwala keessatti awwala islaaminaa keessatti achi booda immoo jaldu maali arrajmuu dhufe haa. الزاني الزانية maal jeen فجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة دبرا دردر وتان دب غرفاهي الشيخ والشيخة إذا زنيا فرجموهما البتة نكالا من الله سنن سخم لفظ jaarsinii fi jaartiin warri nikaa warri takka heerumee fi ka takka fuudhe yoo zinaa dalagan farjumuuhumaa cafaqa ajjeesaahi kanaatu kana nassakela kan mana hidhaa kana kun gaaf duree manuma hidhaa naqaa hamma umriin isii baaftutti umrii isii hidhaa jee ayinni biraa dhufeeti numa jeesaa jee numa jeesan malee umriin hidhan jechuudha. Wallaatii yaatiin alfaahishata isaanan zinaa dalagan min nisaa'ikum beere keeysanirraa فاستشهدوا عليهن رقات قدا أربعة منكم نم أفر رقا أفر يد أبدن دبتو أفر يد تقرت مو دبتشو دين ديس أبلو شرموطة قوتي يو رقا أفر بالشيفتين أبلو شرموطة قوتي أبلو شرموطة قوتي وجان حدين نما سنور رجل حدي دوامت حد القذف جنين حدي شرموطة نما دربتشو حدي سن دوامت جيج خني جتيتي نو أغر ragaa waan hin guuttatiniif jecha yoo ragaan guutame malee maaltu siin gaheemi adaba godhi jechuudha. Akkana akkasii maaltu siin gahee yoo muraanni koo yoo muraanni kee bakkasii gahee akkana akkasii maaltu siin gahee antanaa sunii maaltu naan gahee yoo muraanni koo bakkanaa gahee akkana akkasiif ittiin jettu boo dubbii maati. Kanuma jaartiin teetirra jiru san obsitee abuu kottaa dafaa jettee nama yaammattee ragaatti godhamu nolaa godhirra ta'an jettee. Dubbiin sun jabduudha. Obsu sun dubbii jaba. Dhiiree dhiiraati akkasii obsa malee obsuu hin danda'an namni. Yoon irratti jeese hoo waliinuu yoon ajjeese hoo jennaani homaa miti jeetuma nabiin eegas lakkii jeen ragaa fidde ragaatti gootu malee. Yaa ergaa rabbi duuba oguu ragaan barbaadee dhufetti gargar ka'anuu ajaa'ibaa kamitti jennaan lakki hamma ragaa fiddutti numan ta'u jeen jarjaraan akka naman gaggalaafanneef jee akka jarjaraan naman galaafanneef rabbiin akkanatti rabbiin satrii hedduu jaalata jechuun nama agarsiisaa barka. Ilaala amma kun wanni nama agarsiisu hedduu baay'inaan yoo wasana dabarte mul'iftan malee daftanii waliin qaaneessinaa jechuudha kana keessatti rabbiin numa kan jaan garuu if eeggannaa wajjin rabbi sodaadha. Gaari fastashhiduu alayhinna ragaa godha arba'atan minkum nama afur isinirraa katee ragaatti godha. Fa'in shahiduu namni afuran yoo ragaa tahan yoo arkan jechu. فأمسكوهن في البيوت دلالة تيسن ثم نخيست هدا حتى يتوفاهن الموت أما دوتي سان بافتت عمرين سيا بافتو جاني أو يجعل الله لهن سبيلا تكاو هم ربين خراب را إساني خرا قدو تجين خرا خنا ملي خرا خنا انتين هم ربين خرا برا فدو في التجين خرام برا ثم لجنان الشيخ والشيخة إذا زنيا فرجموهما البتة في خرا قدو خان كيست جلد البكر بالبكر جلد 100 لبقر فوسا. Karaa sun Rabbiin karaa godhe lakka. Hamma Rabbiin karaa biraa karaa godhutti jechuun akkas. Walladaani jii mee haa. Walladaani ya'tiyaanihaa minkum fa'aadhuuhumaa fa'in taabaa wa aslahaa fa'a'riduu anhumaa. Inna Allaaha. Kaana tawwaaban rahiimaa. Akkana gaa amma aayanni mansuukhi jennee ni beekha. Aayanni mansuukhi kamtu nasakhe? Ajjeesaa ka je'uun nasakha. Rajmii ja'an. Rajmiin nassakhe. Jaartii jaarsa qabduu fi namicha eega takka fuudhee zinaa dalagan rajmiitu nassakhe jennaan. Walladaani ya'tiyaanihaa ja'a ammaas. Dubraa dardara isinirraa hamtuu dalagan jechu. Walladaani eyil bikraani dubraa dardara ya'tiyaanihaa fokkottuu san dalagan zinaa dalagan minkum isinirraa kan dalagan jechu. Fa'aadhuuhumaa jechuun isaan lameen miidhaa. Arrabaan, dhawichaaniis, waanuma dandeeysaniin miidhaa. Fa'in taabaa yoo tawbatan, wa aslahaa toltuu dalagan, fa'a'riduu anhumaa irraa garagalaahi. Kunis mansuukh ilaal akkuma kaaniiti. Dhibba garafaa ka ji'u sun hin nassakhe jennaan. Haaya takkaa walladaani ya'tiyaanihaa minkumiin dhiirarraa warra faahishaa dalage jechuu ni ta'a liwaaxii ka. Walladaani jara walladaani isaan lamaan jechuma. Ya'tiyaanihaa liwaaxii ka dalagan minkum isin dhiirarraa kan liwaaxii dalagan jechu. Dhiira dhiira dheyxe jechu. Dhiira dhiira korte fa'aadhuuhumaa jechuun isaan lameen miidhaa, arrabsuu fi dhawuudhaan. Fa'in taabaa wa aslahaa tawbatanii yoo tolan ammoo fa'a'riduu anhumaa irraa garagalaahi. Inna Allaaha kaana tawwaaban rahiimaa. Rabbiin tawbaa qeebalaadha kan namaa tolu tahee je. Wa haadhaa mansuukhun kunilleen mansuukhi. Man wajadtumuuhu ya'malu amala qawmi luuxin faqtuluuhu. Nama dalagaa qawmii luuxii dalagu ajjeesaa isaniin nasakhe. Nee dhiira dhiira dheyxe numa ajjeesanii alfaa'ila wal maf'uula bihi. Ka dalagee fi ka itti dalagamees waliin ni ajjeesan jechu. Yoo daa'ima xixiqqaa if hin beeyne taate malee. Ka dalagee fi ka itti dalagamees walumaanuu cafaqa ajjeesaahi. Ka itti dalagame yoo daa'ima taate maleehi. Namni garii kanuma guddaa kana daa'ima qabee badii itti dalaga. Daa'imni sun hogguus hin ajjeefamu. Isa ka dalage santu ajjeefama. Gurguddoo taatanii warra baaluga taatanii dhiirtii wal tuttuydhaan ammoo lachuu ni rashanamtan. Hullaachum hullaachinem rashanaacho. Isaan lachuu ni rashanaman. Nama guddaa ta'anii wal tuttuynaan.